Ye walalootan jaba jedha mata duree walalootiyyaa tan eenyuuti Itoophiyaan jetti walaloo gabaabduudha erga baay'ee qabdi. Yoo isiniif galan haa deebiftan jechuudha. Tan eenyuuti Itoophiyaan naaf himi yaa firaa garii jiraachisuuf gaariin kumaa jiraa. Tokkoof da'oo taatee tokkomaaf qalamaa kamiin jiraachifti kamtu awwaalamaa. Deebisaa wallaalee gaafii bara baraa osoo waliin beekin waliin deemna karaa. Tokkoof galma taatee tokko dhoqqee haraa du'a keenyaan boonee kan jiraatu jaraa. Tan eenyuti Itoophiyaan naaf himaa daraa mee adda baafadhee anis dhugaa baraa. Bu'aa kan kee dhabee hin kaaftu madaalaa waa'ee kee wallaalee dhaabbadhee silaalaa. Ati rakkoo malee nuuf hin taane falaa jiraa koo jibbitee jiraadhes jalaa. Ati Itoophiyaa Oromoof awwaalaa. Ati Itoophiyaa Oromoof awwaalaa. Tan eenyuti Itoophiyaan naaf himaa yaa firaa Oromummaa yakka ta'ee lammiin koo dhumaa jiraa. Galatooma.